Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, sadan Waaqa tokkoo. Ameen. በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ አሜን። መቃ አባ kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokkoo. Ameen. Kabajamtoota jaallatamtoota maatii Waaqayyoo, ijoolleen haadha keenya qulqulleettii dubroo Maariyaam, maayibara tolootaa, maayibara qulqullootaa biyya keessa biyya alaa teessanii kan nu daawwachaa jirtan akkam jirtu, akkamiin turtanii, akkamiin sa'aatii kana eegdanii jecha galanni Waaqa keenya, uumaa keenya, qoricha keenya Iyesuus Kiristoosiif haa ta'u. Kan isa deesse dubroo Maariyaam maqaan isheellee kan ulfaatee kan kabajamuuf haa ta'u. Ameen. Maatii Waaqayyo, baga guyyaa dhaloota gooftaa keenya, qoricha keenya Iyesuus Kiristoosiin nagaadhaan geessanii irraa haftanii akkuma kana dhaloota isaatiin kan nu ga'e ayyaana cuuphaa isaatiin nagaaf jaalalaan nu haa ga'u. Ameen. Maatii Waaqayyo, asirratti walaloo gabaabduu waliin kan dhaloota gooftaa keenya Iyesuus Kiristoosiin wal qabatee irraa baranna jechuudha. Waaqayyo nu haa gargaaru. Ameen. Mata dureen walalichaa walaloo dhaloota gooftaa keenyaa kan ta'e Isaayaas boqonnaa 9:6 akkana jedha. Mucaan nuuf dhalateera, ilmis nuuf kennameera kan jedhu irrattidha jechuudha. Waaqayyo abbaan keenya nu haa barsiifatu. Maqaa Abbaaf Ilmaa Hafuura Qulqulluu sadanuu tokkummaan amannee kan bullu maatiiwwan Kiristoos xiqqaaf guddaan martuu naguma keessanii kiristaanni martuu, naguma keessanii kiristaanni martuu. Baga gammaddanii, baga gammanne gargaarsa Waaqayyoon kunoo har'a geenye Waaqarraan nu ga'eef mee al takkaa ililchaa, Waaqarraan nu ga'eef mee al takkaa ililchaa. Ni xiqqaatan mallee ililleen keessanii dhalachuu gooftaatti hin gammanneesinii, dhaloota Amaanu'eel hin gammanneesinii, dhalachuu isaatiifis hin fayyine moosinii. Baay'een kan hawwanii har'a ga'uudhaafi fedha Waaqayyootiin har'a geenye nuti. Addummaan isaa bal'aadha dhuguma Waaqayyo, warra diinotaatti uwwiseera leeyyoo, warra diinotaatti uwwiseera leeyyoo. Amaanu'eel dhalachuuf hundumaa ilaalee dubroo Maariyaamii hundarraa madaalee ergamaa isaa ergee Gabri'eel samiirraa gammadi yaa dubroo filamte hundarraa, gammadi yaa dubroo filamte hundarraa jedhee dubbatee ergamaan Gabri'eelii Waaqayyo too ergee misraachoo himuufi tola jettee fudhatte jecha ergamicha. Mee Maariyaamiifis al takkaa ililchaa, mee Maariyaamiifis al takkaa ililchaa. Kan hin qoratamne iccitiin waaqummaa kunoo nuuf dhalate fayyisaan hundumaa gammadaa ililchaa. Kan amantan martu warri diinotaa hunduu haleeyyaatu, warri diinotaa hunduu haleeyyaatu. Baroota hedduudhaa kan lakkaa'aa turre gabrummaa seexanaan bitamnee kan turre waadaa nuuf galeera dhufeensi fayyisaa. Abbaa garraamiidha kanaafan leellisaa, abbaa garraamiidha kanaafan isa faarsaa. Tasa innin gaabbuu waadaa galen diiguu, wanta inni nuuf yaadee eenyuyyuun diigu. Gadi of qabummaa dhufee nu barsiise mooraa loonii keessatti kunoo nuuf dhalate, mooraa loonii keessatti kunoo nuuf dhalate. Nan qorren jennee mooraa loonii keessatti huccuudhaan maramee akkuma namaatti foon keenya uffatee sagalee kan ture. Dhalachuu isaatiin hidhaatii nu fure, dhalachuu isaatiin hidhaatii nu fure. Raajii ajaa'ibaa waa'een dhaloota isaa tasan jijjiiramne dubrummaan haadha isaa kamimeen kamniisa waa'ee dhaloota isaa. Maqaa isaa ol kaasee kanaafan leellisaa, maqaa isaa ol kaasee kanaafan leellisaa. Abbaa jedhee ilma addaan kan hin qoonne Hafuura Qulqulluus Waaqa tokko jenne bara keenya guutuu isatti amanne jireenya bara baraa isaatiin arganne, jireenya bara baraa isaatiin arganne.
ilmis yoo dhalatee foon keenya uffate uumama miti uumaadha inni foon uffate warri san beekne maalumaaf gungumaa abbaanis ilmis sadanuu tokkuma dhalateera ilmi fayyisuuf cubbama dhalachuu isaatiin si'oolis cufama jannannis banamee jireenya arganne gidiraaf dhiphinarraa isaatiin furamne sabaa sagaloonni biyyoota adda addaarraa qorachuun dhufanii gara bahaarra warqee kerbee fidanii dhufanii dhalachuu gooftaaf gammachuun faarsanii dhalachuu amaanu'eel gammachuun faarsanii Inqaanomne tasaa olmaasaa dubbachuuf nagaa fi jaalalaan isaatiin jiraachuuf dhufee nu barsiise fakkeenya nuuf ta'ee gadi of qabummaa isarraa baranne Amaanu'eel waaqni koo kunoo nu waameera eebba bara baraa isiniif kenneera ammaarradhaa galaa eebba abbaa keenyaa kottaan ijaarraa mana abbaa keenyaa mana isaa ijaarree mana keenya ijaara mana isaa ijaarree galaa qopheeffannaa waaqarraan nu ga'eef galata galchina mee isinis al takkaa ililchaa diimoo fi dimbulloo mana isaaf darbachaa walaloo koo xumuruu ga'eera xumuruudhaa fi xiqqoon aanqataa waa'ee isaa dubbachuuf jechatoon aanqataa jaalala naaf qabuuf abbaa samiitti dhiisee jaalala naaf qabu agarsiisuuf dhufe mee akkamiin deebisnaa walmaa waaqa keenya maqaasaa faarfannaa inni abbaa nageenya galata qofaa kan inni barbaadu kan isatti amanu tasumaan gaddu xumuruu ga'eeraa walaloo koo kanaa goggora koo fi adaraa dhiifama gorsa obbolummaan na bira dhaabbadhaa kan kana qindeessee waaqayyo gooftaadha isas kan barreesse hojjetaa masaadha waan na dhaggeeffattaniif guddaa galatooma galanni waaqa abbaadhaaf ilmaaf hafuura qulqulluuf har'as yeroo hundumaa hanga bara baraatti isaaf haa ta'u ameen hanga bara baraatti deessuu haadhasaaf ergamoota toloota qulqullootaaf haa ta'u ameen